Passwordii applicationoota itti fayyadamaa jirru yoo daganne haala kamiin argachuu dandeenya? Imeela keenya keessaa baafachuu itti dandeenyu gabaabumatti isin agarsiisuu dhufe. Tolee, duraan dursee Google Chrome kana gasseenee, ergasii wanni godhuu qabnu tuqaalee sadiin gara gubbaa jirtu san erga hoggu akka gaxxooyne, haala kanaan ergasii settingii kana nuu fida. Itti aansee immoo password manager kan jiru kana gaxxooyne yeroo takka, haala kanaan gaa passwordiilee wantoota garaagaraa, wantoota nuti fayyadamnu haala kanaan nu fida. Amma FB kiyyaatis haala kanaan waa hunda, Googleoota an fayyadamu, Instagrama, applicationoota fayyadamu kan keessan irraanfattan hunda isaatu haala kanaan isinii fida. Tolee, fakkeenyaaf mee applicationa tokko isinitti agarsiisu. Tole, fakkeenyaaf kana haala lume GoStream kana haala kanaan imeela keenya ittiin haala kanaan qulfii teenya irraa banne booda haala kanaan nutti agarsiisa gaa. Ergasii asii copy godhanneetuma bakka barbaannetti naqannee applicationii keenya, passwordiilee keenya kan daganne hunda argachuu ni dandeenya. Like, share, follow godhuun dagatinaa. Wantoota garaagaraa qabadheen isin dhiyaadha. Turtii gaarii.